Oduu gammachiisaa, baga gammaddan! Namni kaardii maatii keessaniif biyyatti erguuf yookiin guutuuf barbaadan, kaardii sawaadhaa riyaala 20 yoo nurratti ergitan, kaardii Itoophiyaadhaa 200tti maatii keessaniif biyyatti erguuf yookiin guutuuf dandeenya. Kaardii qofaadhaa miti, namni shabakaa yookiin intarneetii ji'a tokkodhaa maatii keessaniif biyyatti hidhuuf yookiin guutuuf barbaadan, kaardii sawaadhaa riyaala 50 yoo nurratti ergitan, intarneetii ji'a tokkodhaa yookiin shabakaa ji'a tokkodhaa maatii keessaniif biyyatti guutuuf dandeenya. Wanti isinirraa eegamu kaardii sawaatii fi lakkoofsa biyyaadhaa kan irratti kaardii yookiin shabakaa guutuuf barbaadan qofaadha WhatsApp irratti nutti ergitan. Lakkoofsa WhatsAppii keenyadha 050 123 5367. Lakkoofsa WhatsAppii kanaatiin kaardii sawaatii fi lakkoofsa biyyaadhaa kan maatii keessanidha kan kaardii irratti yookiin neetii guutuu barbaadan yeroo nutti ergitan, nu immoo isin gaafannee, fedha keessan irratti hundoonnee, kaardii guutuu fi barbaadanis, shabakaa guutuu fi barbaadanis isin gaafannee guunnee fi yeroo sanitti akka guunneef waraqaa ragaadhaa, fatuuraa yookiin darasanyii yeroo sanitti deebinee isiniif ergina. Egaa daawwatan kiyya, wanti kun waan baay'ee tokko bareedaa ta'edha. Waan kana hundi keessanuu itti fayyadamaadhaan isin jaa. Akkasuma akka waan kana namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kan like, share waliif godhaadhaa. Waan hordoftaniif galatooma.